Akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo oduu harraaf jennee qabannee dhiyaanneerra oduu kana waliinis an Dammaqaa Nagaasaati. Godina Harargee Bahaa aanaalee Gursumii fi Baabbilee Araddaa garaagaraa keessatti tarkaanfii poolisoonni Liyyuu Haayilii Somaalee raayyaa ittisa biyyaa wayyaaneetiin deeggaramanii jiraattota irratti fudhataa jiran har'as akkuma itti fufetti jiraachuu OMN itti himan. Dabalan isaa akka taanutti dhiyaata. Jalqaba irratti godina Harargee Bahaa aanaa Baabbillee irraa namni dubbifne tokko akka nuuf himetti poolisoonni Liyyuu Haayilii naannoo Somaalee weerara dachii Oromiyaa humnaan qabatanii alaabaa isaanii irra dhaabbachuu akka itti fufanitti jiran. Jiraattonni naannichaas hanga danda'ametti ofirraa qulatuuf tattaafataa jiru. Garuummoo jiraattonni harka qullaa waan ta'aniif araddaalee Oromiyaa afur akka dhuunfatanitti jiru jedha. Ibi araddaa Shee Musa. Ibi araddaa Sharif. Araddaa Sulluu Horoo keessatti qaama isaanii dhugaan jira dhaabbatee jiranii toora qabatu. Araddaa meeqa jechuudha? Araddaa afur? Araddaa afur. Isaanis waan biyya keessatti waan dhaabbatee isaan qabatu. Kan biraan dhufee immoo manni. Yoo fakkeenyaaf makalaakayaan oromoo kun bira jiraatan ta'ee bira agarsiisa. Makalaakayaan gidduu seenaa xixiqqaa jiran yoo manni gabaa ol ta'ee akka nama kumbamatti biraa fagaatanii fi dhaabbatanii nuti eegalee jechuudha. Kanaafuu rakkina kana haalaa tu'u hojjetamee jira. Haala kanaan dhiibbaa guddaatu uummata irra bu'aa jira. Mootummaan naannoo Oromiyaa kun aangoo isaatiin bilbilchi isaatiin waliin inni. Uummata kanaaf bu'aa buusu kakkaroo uummata isaa kanaa amma jiru kanaaf dhiyeenya kakkaroo akkana keenya olaanaa kakkaroo shiibii wanti jiru kanaaf masaaraa wanti inni kanneen fi waan tokko inni jiru inni biraa hin jiruu fi kan bira kan jiruudha. Namoonni yeroo miidiyaa keenyaa kanneen naannoo kana. Hojii kudha shan baasa kan injifamee fi bakka sandaqaa jedhamee bakkisa isaan dhaqan. Masaaraa isaan jiranii masaaraa aadaa gaantaan itti fayyadaman kan hin dalanne. Kan bira dabaree. Meeshaan isaan qaban bakkeetiin isaan qaban fakkeenyaaf abbaa yoo jibbaa fudhatee kan qorishaan hojjetaman kan jechuun xiyyeetii kan dhufan. Manni kanaaf irraa karaa itti baasu wal maalee fi itti gaafaman naannoo baabbin alaatiin jechuun itti gaafaman waan waraana. Kan sanyii kan jedhamu tokko inni sanii uummata kana deemaa dhaqaadhaa malee meeshaa isaanii uummata gaafatee mootummaa irraa fuudhee kanneen fi waan tokko inni isaan inni gaariin jiru. Uummanni ifirroo deemanii bakka lubbuun isaa irra jiraa ammoo uummanni biraa bakka bishaan jireenyaa kan jechuun hojii kanaa kun gaddeenii irraa arguun hin jirre. Oolummaan keenya milishaan naannoo kanaa. Kaasaa kana garaa keessaa gabbaanii fi dubbatu geessanii waan takka geessanii akka nuti taa'u jiranii firaa jireenyaa jiran. Uummatuma hiisbiitu jechuun kiifattootaa fi maalif naannoo kana jiraa isaan waan meeshaa irraa isaan waan tokko sirraa dhawaa jira. Uummanni ifirroo deemanii Baadiyyeen isaanii kanneen fi jiru kana osoo hin dhumne baadii namaa fi baadii namaa kana keessatti akka dhaggaanii magaalaa baabbilee fi namichi godhamee fi manni walii jechuun akka kalaqaa jechuun warri aangoo hodhuun. Kana kana dhimmoota kana soomanii gargaaraa jiranii jechuudha. Bakka meeqatti uummanni dhaabbatti jedhame. Amma duraa fi makalakayaa keessaa harka jiranii kan naannoo kanatti akka nuti bira jiru naannoo uummata federaalaa fi jechuudha. Kan ta'eef uummanni Oromoo hojii amma kun dhufanii dhumatoota jiranii taa'u kursisa malee uummata isaa haasaa abbaa keenya ilma keenya jedhanii waliin jiraataa jiran kana irratti waan takka bu'aan isaan buusanii uummata kanaaf faayidaa kennaa jiran hin jiru.
Kana tokom jei saati imoda ti hikun jari arkada ba ora musara ora misha ora tana nuut di dini gara gani lalu ora kana kana gira. Na kata kat hinga ti akot kopo ini di sini na wakani ra al kobra ni akiyo ana kana di ini omota ga bumma di kosa sai di ona kira ko kasi imale. Yo kan di jira ni jiru ora mura kana kute ba gira gara na rakina gara na ora ngira kaya ti hakeha chavi umani kutung jep tu akka ora mukti. Halo, wal fakkatun jiratan ana gursum tokkos akkanu fimetti loltoonni ittisa biyyaa wayyaane helikoopteraan ufanii naannichatti harcaafama oolan milishoota oromiyaa naannicha jiran hidannoo hiikkachiisuudhaaf yaalii godhan. Haa ta'uuti milishoonni Oromiyaa garuu meeshaalee isaanii hidhachuu diduudhaan gara dhufanitti baadiyyaatti deebi'anii galan. Haalli naannichatti mul'atu ammallee hedduu yaaddessaadha jedha. Dhumarrattis namni kun akka nuuf ibsetti humni dafee qaqqabaa Oromiyaa baay'inni isaanii 100 hin caalle kaleessarraa kaasanii gara naannoo Gursumitti bobba'anii jirani. Wayitaa ammaa qarqara magaalaa Gursum qubatanii jiru. Tarkaanfii uummatarraa ittisuu garuu hanga ammaatti wanti fudhatan hin jiru. Loltoonni raayyaa ittisa biyyaa wayyaanee naannicha keessa socho'uudhaan milishoota keenyaa meeshaa hiiksisuudhaaf tattaafataa jirani. Milishoonni naannichaa garuu akka diidanitti jiruu jedheera. Oromoonni magaalaa jijjigaa fi naannawa ashii keessa jiraatan loltoota agaaziin guuramanii mana hidhaa magaalaa jijjigaa gandaa 12 keessatti argamutti uggaramanii hiraarfamaa jiraachuu OMN itti himan. Dabalata qabna. Dhalataa Oromoo wayita ammaa magaalaa jijjigaa keessa jiraataa jiru tokko akka nuuf himetti waldhabbii daangaalee Oromiyaa fi naannolee Somaalee gidduutti uumameen walqabate Oromoonni magaalaa jijjigaa keessa jiraatan hiraarfamaa jirani. Poolisoonni naannoo Somaalee loltoota agaazii wayyaaneetiin deeggaraman manneetii jireenyaa Oromootaa itti cabsanii seenuun guuranii mana hidhaatti ukkaamsaa jiran. Gariin immoo bakka dalagaa isaaniitii qabamanii isin Oromiyaadhaaf basaastu jechuun hiraarfamaa jiru jedha. Ijoollee keenya kan mootaadhaan galachuu fi warra magaalaa mana kan hunda warra jechuun isaanii turiin bajanii akka hin laagaa waan biraa osotanii eessarraa dhuftan hamma sanii kan jirtan jenii hanga nama gaggabanii nu baay'aan takkatti. Kanumarraa haalan jabaattee turtii ammallee fi illaa amma deemu jirsii biyyaa afur amma qabalee osoo lama bifa jaamtu yoo gatti kaaste nama kun lamaroo irraa ol taate malee irraa gadi hin
amma tilla nama yo gatti ka tan nama kuma la no wangi ni ke ni ke ma hina le ni ke ni kan ci guru ci to am ni buran ne ka ci ci ga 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 wacce ci guru ri to ran nan nan le ala ka ci ci ga wa te ci ci na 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 ka bale ko ma ni ko ga ci ga sababu ni san na ci wan kan le ga le ni ka ci ni ci wan nan no kana be mu ju mu ma kana sai sa guru ti illa shekho shi ka ga mu ci ga na ko fi ni ka ni ki ya ala kana nan nan da na korab choro jiran mu dum dum ni su korab choro mu ko ne ra ga jiran mu ti hala nan tana kana wal kala te halu ruani ti wal kala te ta amma kana mero abdi ni do kana ana ni ti la ta la ta nan yo kana ta ti ndai hala na ala ne cin ka jiran ni ni da ran mu ni mu guran amma ren mu ga jani ci ne ben mu jira ka sabara sa mu ga mu ko choro jiran da jiran. Umarattis Gamfa Afrika tila milen Ethiopia fi Somalia miliona kutatoko oltan belaf wan sat la manif gargar sa tatama akka isan barbachisu da banni filanno dima edla dunya beksese Gamtan Afrika gama isatin la mile Somale belaf sat la manif gargar sa ibanta afurtama kan arjo mutau ifa godera Usman Abdul Latif dabala takaba Ibsada abbanni fanno diima idil addunya jimata khaleisa baasin honge roba cimtun biyota akka Somali, Ethiopia fi Kenya mudatte namota miliyena kudatakati shalagaman belaham tuufsaat ilu dubbatan. Akka dabbata gola addunya ti itigafatam tun dame Afrika Dr. Fato Mata naftara urinjate ti hongeen hamtun bifakana irga kumlama fi kudatakati askhan hindebi inta chafi gafasiti rubu miliyena ti namni shalagamu Somalia kofa irrati akka galafatami ibsite. Tokumman Afrika gama saniitin haalli addeisaa tahuu fi Soomaaliyaatti dhibbeenta 40,000,000 Soomaaliya gargaarsa hatattamaatti haajamoo tahuu dhaabbata fannoo diimaa beeksisan. Kibba Soomaaliyaatti mudannoon hongeetuun waan cimteef iyyanni hawaasni naannawaa sunii iyyatu deddeebi'uu himan. Dhaabbanni gargaarsa daa'imman baraaruu 60,000,000 Soomaaliyaa kumaantamaan lakkaa'aman nyaataa fi dhugaatii barbaada qe'ee isaanii lakkisanii kan baqatan tahuu fi beeladaan isaaniitillee iddoo itti dheeddu dhaburraa ka'uun dhumtee jiraachuu beeksisan. Akka waliigalaatti daa'imman 70 takka oliitu tajaajila gahaa dhabuun raafame du'aaf saaxilamaa jira. Sanirraa 1,360 daa'imman ganna shan hin caalleetu balaa tanaan galaa jira. Dhimma hongee kana ilaalchisee mootummaan gamtoomanii namoota miliyoona 6 oliitu waan nyaatee bulu dhabuun miidhamaa jira jechuun if dura dinniinaa ture. Dhaabbanni fannoo diimaa gama isaatiin biitii keeniyaalleen hongee cimtuu keessatti kufte gaaga'amni horsiisee bultoota qunnamaa jiraachuu addeessan. Itti fufuudhaan iyyata balaa tanaa biyyoota sadeen Soomaaliyaa, Itiyoophiyaa fi Keeniyaa damdamachiisuuf dooraalli miliyoona 13 kan barbaachisu ta'uu fi hangamatti dhibbeenta 22 qofti kan walitti qabame jiru ta'uu himan. Egaan daawwattoota keenya kabajamoo oduun har'aaf jennee kan hangammaa ture oduu kana isinitti himuun kan sin duukaa ture an Dammaqaa Nagaasaati. Qophiilee OMN hafan biroo waliin turtii dansaa'ichaan garanumaan nagaan.